Nuuf kolcha idduun dabarsu. Hin dabarsu. Nuuf kolcha isin eebbifna. Ka nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Irraa gorra nu haa oolchu. Dogongora nurraa haa oolchu. Hamaa nurraa haa qabu. Tokko nu haa godhu. Xiqqaan nu haa guddatu. Guddaan nu keessatti haa bulu. Beekaan nu keessatti haa guddatu. Wallaalli nu keessa haa dhabamu. Qeerroo fi qarree fi manguddoon tokkolleen warra ija takka awwaalaalu Rabbi nu haa godhu. Hayyoonni keenya warra hayyummaa isaaniitiin seenaa biyya tanaa jijjiiru Rabbi nu haa godhu. Warra jiruu fi jireenya ummata keenyaa jijjiiru Rabbi nu haa godhu. Warra halkanii guyyaa hojjetee ummata kana karaa sirriitti hiriirsee jiruu fi sirna Gadaa bal'aa kana lafa qabsiisu Rabbi nu haa godhu. Ummata keenya tokko nu haa godhu. Bahaa dhihattis biyyattii teenya nagaa nu haa godhu. Biyya magariisaa Rabbi nu haa godhu. Adawwii teenya Rabbi nurraa haa qabu. Warra tokkummaa keenyaa fi jiruu fi jireenya ummata keenyaa kana booreessuuf tattaafatu hundaa'uu mogolee isaan haa qabu. Miila isaan haa qabu. Laalcha isaan haa qabu. Hamilee isaanii haa qabu. Sammuu isaanii haa qabu. Nuti nama hin barbaanne biyya teenya irratti abbaa isin haa godhu. Warra jiruu fi jireenya isaa jijjiirratee qabeenya isaatiin abbaa ta'u Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Akka urjiitti faffaca'aa akka mayraattis mayraa dachii samiin isin haa qeebalu. Kan qotatus haa tirfaa'u, kan daldaluus daldala isaatiin haa tirfaa'u. Warra hawaasa fiixa baasu Rabbi nu haa godhu. Jaarmaya hayyoota keenyaa kana jaarmaya seenaa keessatti waan guddaa dalagu Rabbi nu haa godhu. Gadaan quufaa gabbinaa horaa bulaa nagayaan naa jiraadhaa. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد Obboleeyyan keenya, abboota keenya, hayyoota keenya, qeerroo teenya, sabaa sablammoota nu keessa jiru hundi keessan baga ayyaana kanarratti argamtan jechaa Welcome welcome afaan Ingiliffaatiin ጤና ይስጥልኝ እንደምን አደራደራችሁ አማርኛለን barrafuu amattatu hagalafu afaan Arabiitiin akkam ooltan akkam bultan afaan Oromootiin nabad maa khayr maa afaan Somaaliitiin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu afaan Islaamaatiin. Obboleeyyan keenya, Oromoon arba, saba bal'a, saba guddaa. Afaan hundaan, afaan haga tokkoon wannin isin salaameef sabaa sablammiin hunda biyya keessa jiraatan jechuu agarsiisuudhaafi. Akkasiimii? Biyya sabaa sablammiin hunda keessa jiraatan biitti Oromiyaa jechuudha. Akkasumatti ammallee biyya dagaage Rabbi nu haa godhu. Eebba abbaa Gadaatiin jalqabnee jirra. Isallee umrii Rabbi haa dheeressu. Duuba eebbiti tiyya ta keessa dhaamsa gabaabaa qabdun dhaammadha. Arra Rabbiin Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin ja'a. Rabbiin akkuma fedhutti shir godhee shir godhee abbaan cunqurfame kan roorrifame, tumamee, hidhamee, cinqamee, afaan cancalamee, gurri tutteeyyamee, afaaniin hin dubbatin je'ee, gurraan hin dhageeffatin ka ja'aniini turan Rabbiin arra cancala nurraa hiikee, gurraas tuftee nurraa banee, arra asii dubbanna Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin guddaan Qur'aana keessatti akka jiru. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج. الليل وتخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.